Rabbiin pheenxee uume kee maaliif jibba? Gaaffii wallaalumsarraa yookaan immoo hubannoo dhabuurraa ka'uuf deebii gabaabaa kennuun barbaachisa. Gaafa deebii kenninu garuu nama bakka isaa malee footoo maxxansuudhaan beekamtii isaan kennuudhaan osoo hin taane, in general gooneeti deebii deebisnaa. Hubannoo kan hin qabne kan akka isaanii hedduutu jira ta'uu waan maluuf jechuudha. Duraan dursatti pheenxeen maalinni, eessaa dhufe? Jechi pheenxee jedhu akka macaafa keessaatti amantiidhaan hin jiru. Lammaffaa, pheenxee jechuun category wayiiti malee amantiidhaa miti innumti jalqabaayyuu. Lammaffaa, pheenxee wanti jedhamuyyuu namatu ofii moggaafate malee wanni macaafa keessa jiru maybe pheenxeqoostee kan jedhu ayyaana guyyaa 50ffaa maqaa ayyaanaati malee innuu pheenxee ka jedhu miti, pheenxeqoostee ka jedhu san jechuudha. So jalqaba irratti Rabbiin yookiin Allahan pheenxee uume maaliif jibba wanni jedhamu gaaffiin isaayyuu fallacydha. Kana jechuun gaaffii sirrii hin taane, gaaffii kijibaati jechuudha. Maaliif jennaan, Rabbiin pheenxee kan jedhamu tokkoffaan amantaan akka hin jiraanne, lammaffaa immoo Rabbiin pheenxee jedhamu akka hin uumne jechuudha. So pheenxee kan jedhu namatu yeroodhaa booddeetti moggaafate malee maqaa categoryti malee maqaa amantii miti sunuu. Fakkeenyaaf, akka amantiitti warrumti atarraa pheenxeen amantiidha jetteen pheenxeen amantii akka hin taane jarruu sitti mani. Amantiidha kan jedhan kiristaana siin jedhu sanuu ragaa haa dhaban iyyuu malee. Maaliif immoo jennaani, Yesuus Kiristoos kan hordofu hundumtuu kiristaana jedhamee waamama jechuudhaan amantiin keenya kiristaana siin jedhu malee takkaa ani amantiin koo pheenxeedha kan siin jedhu hin jiru. Amantiin kiyya kiristaana ammoo pheenxeedha siin jedhu. Maaliif ammoo jedhaniiti pheenxee himatu jennaan, category wayiiti. Waanuma namni maqaa, fakkeenyaaf akkuma inni kaan suufiyyaa, salafiyyaa minaamni akkuma namni jedhu jechuudha. Category wayii malee maqaa amantii miti jechuudha inni jalqaba. Amantii fakkeenya islaamaa keetti islaama jedhama. Suufiyaaf salafiin garuu namni category maqaa kaawwate jechuudha. Saniifuu ortodoksii, pheenxee, kaatolikii, Only Jesus minaam warri jedhaman category wayiiti malee waan amantiidhaa miti inni jalqabaa. Obboleessi gaaffii kana gaafatte waanuma gaafattullee baruun sirrii natti fakkaata jalqaba. Itti aansuudhaan jalqaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hin jibbu. Namatti feete yoo ta'e, amantii yoo ta'e, jarruu amantii akka hin taane siif himani pheenxee jechuun. Lakki, nama pheenxee jibba yoo jette immoo namni pheenxee jedhamu hin jiru. Maybe namni kiristaana jedhamu jiraachuun hin mala. Kan ammoo hojii isaatu kiristaana isa jechisiise malee namni kun amantaa isaas kiristaana ta'e osoo hin taane hojii inni ittiin hojjetee ofiisaa jala deemu jechuudha. Rabbiin ammoo akkuma nama jaallatu qabu. Fakkeenyaaf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna Allah yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahhiriin. Namni kun nama ta'e osoo jiruti Rabbiin maal jaallata? Nama qulqullaa'anii fi nama gara isaatti toobbatan jaallata Rabbiin miti. Kanaafuu Rabbiin kan jaallatuuf kan jibbu qabaa jechuudha. Namuma ta'e. Kana jechuun kan inni jibbu namuma sana jibba osoo hin taane hojii isaa jibbaa jechuudha. Akkuma sila sitti himuudha yaaletti, fakkeenyaaf pheenxee kan jedhamu kana namatu kaawwate malee namni namummaa isaatiin uumame namatu category kaawwate siin jedha. Fakkeenyaaf, Rabbiin maaliif sibiila jibba osoo naan jetteeti, dhugaadha, sibiila uumee kee Rabbiin hin jibbu. Garuu ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diroonii maaliif jibba osoo jetteeti, fakkeenyaaf dirooniin kan hojjetamu sibiilarraati. Diroonii kana Rabbiin maaliif jibba osoo jettee akkuma gaaffiitti goote iyyuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sibiila waan itti fayyadama garaagaraa, geejiba garaagaraa waan gaarii itti hojjechuuf malee waan fokkataa akka itti hojjennu miti. Lubbuu namaa ittiin balleessinu miti. Kanaafuuti Rabbiin fakkeenyaaf diroonii jibbe jechuun sibiila jibbe jechuudha miti. Sibiila sana garuu waan gaariitti yoo fayyadamteette sibiilli sun akkuma itti barbaadame itti raawwatame jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa hundumaayyuu hin jaallata. Fakkeenyaaf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa wanni itti uumeef akka ana gabbaraniif malee jedhee gaafa dubbatu, ilma namaa alaamaa isaa kana gaafa dagatee waan uumameef dhiisee fakkeenyaaf waan Rabbiin hin jaallanne gaafa godhu, Rabbiin utuma nama kana jaallataa jiruuti hundayyuu maal godhare? Warra alaamaa hin taaneef deeman kana immoo hojii isaaniitiin isaan jibba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaqad karramnaa banii aadama, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan aadam hundumaayyuu kabajneeti jirra, sadarkaa isaa ol fuuneeti jirra jedhee kabaja ilma namaatiif qabu dubbata Rabbiin. Garuu gocha nuti goonu kanaafoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gocha kee sana jibba malee siin isa si uume kana miti kan si jibbe. Gocha kee garuu ni jibba, sababa gocha keetti garuu bakka hin taane seenuun kee beekamaadha jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna Allah laa yuhibbul kaafiriin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaafiroota hin jibba, hin jaallatu. Maaliif jennaan, kaafiroota kan jedhameef hojii isaaniitiif malee nama waan ta'aniif miti kan jibbe. Namummaatti immoo anis nama. Garuu naaf isaan gidduu garaagarummaan jiru maalinni jennaan, jarri warra kafarani, kaafiroota jedhanii Rabbiin waan mormaniif Rabbiin warra isaan mormu jibbaa jechaadha. Fakkeenyaaf Musliima ta'eyyuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Inna Allaha laa yuhibbu kulla mukhtaalin fakhuur", nama akkaan dhaaddatu, boonu Rabbiin hin jaallatu jedha. Kana jechuun nama uume Muslima kana nama jaallata, garuu hojii isaa sana jibbeefi jechuudha nama sanaaf. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama uume nama hin jibbu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkoffaan amantii pheenxee jedhe hin uumne, namni immoo pheenxee jedhamu hin jiru, namni immoo namadha, garuu hojii isaatiif yoo inni kan mormu taate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jaallatu jechuudha. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin warra faasiqoota ta'e, warra badii lafa keessa dalagan hin jaallatan waan taateef jechuudha. Kanaafuuti Rabbiin pheenxee uume kee pheenxee maaliif jibba jechuun jalqaba iyyuu Rabbiin pheenxee hin uumne, amantaan pheenxee jedhamu illee hin beekamu, simititi jarruu hin beekan warrumti amantii sanaayyuu. Rabbiin amantaa inni biratti beekamu immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Inna diina inda Allahi al-Islaam", diinii Rabbi biratti beekamu Islaamummaadha. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Waradiitu lakum al-Islaama diina", amantii Islaamaa isiniif jaalladheera erga jedhe, amantii Islaamaatiin adda namni amantii dheedhe qabatu jibbamaadha jechuudha Rabbi biratti. Osoo waan pheenxee jedhamu jibbatee, amantii pheenxee jedhamu jibbateeti Rabbiin hin uumne, waan Rabbiin uume sii kenne waan ati diddeefi isaa tarkaan uummate sana immoo Rabbiin hin jaallatu jechuudha. Kanaafuu amantiin pheenxee jedhamu tokko hin jiru. Lammaffaa immoo pheenxummaa kana namni himatu illee hin jiru. Atumti inni gaafattu durame waa'ee pheenxummaa kana hubadhu ka'itii gaafadhu sin jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.